Tole, ashama harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kan isin daawwachaa jirtan Marruu Shoodha. Marruu Shoodha irraan tana maal qabatee dhufee hin beeku. Prankii qabatee dhufee olleen diraamaa comedy waan ta'e hin beeku. Mee obboleessa kiyya qaali maaluma qabattee dhufte? Har'aan tana egaa qophii addaatiin qabadhee dhufee, qophiin tiyyaa har'aan tana surprise. Baatii saglaffaa kana September guyyaa 10 akkuma beekamutti qophii addaatiin qaba'anii qophii tiyya surprise. Anyumaa surprise gootaa jaanii namni si eegu jira dhiiroo. Hin himtamoo hin himtu? Surprise viidiyoo irra waliin daawwannaa. Hanga dhumaatti. Hanga dhumaa viidiyoo keenya yoo daawwatan har'aan tana qophii tana gartee akka ajaa'ibaatti amatu waan hin godhu jecha amata kana ammoo gartee daawwattoota kiyyaa wajjin gartee akkasumatti hiriyoota kiyyaa wajjin akka gammannuufin qophii tana gartee akka ajaa'ibaatti surprise kana qopheessee jira. Surprise kana eenyu gootaa jettanii yoo na gaafattanii. Anuu si gaafachaa jira. Kanaafuu gaafachuun keessanii isin ooluu waan ta'e jecha viidiyoo kana gizee hanqa dhumaa Hanga dhumaatti wanni daawwatan ni harkanii jechuudha. Akka ajaa'ibaatti harkanii surprise gaa ta hedduu nama gammachiistuu haa akka taatu abdiin qabaaniisi. Egaa kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa dhugaadha. Surprise godhuu deema obboleessi keenya Marruu Show yookaan kaan ammoo Safwaan Muhammad. Anuu hin beeku nama surprise godhuu deemu, ana godhuu deemu, jaartii tiyya godhuu deemu, yookaan kaan kaanus godhuu deemu, Afnaan godhuu deemu, jaartii isaa godhuu deemu, Sa'idoo godhuu deemu, yookaan kaan YouTubera nama biraa godhuu deemu. Surprise kana anuu hin beeku. Garuu ta'ee waggaarraa surprise kana ni godha. Mee isin surprise kana eenyu godhuu deemaa jettanii commentii jala barreessaa. Mee commentii jalatti namni surprise kana nama inni godhuu deemu ka dura barreesse badhaasa qaba. Badhaasni isaatis viidiyoo biraa irratti finnee dhufna. Saniifuu viidiyoo jalatti barreessaa. Surprise nama san godhuu deemtaati jaati jala barreessaa. Akkanaan isin hin jedha. Akkasii gaa akkam saniifuu akka nu hojii turtan abdii qabna. Viidiyoon kun viidiyoo ajaa'ibaa ta'a. Viidiyoo kana subscribe godhaa YouTube kana. Akkasumatti warri duraan subscribe gootanis galatoomaa isin hin jenna. Viidiyoo kana immoo like irrifachiisa. Viidiyoon kun like haa rifachiisu. Fakkeenyaaf amma like 100,000 beenaa. Bakka maali? Maali keessaa miliyoona? Argate. Maali? Uummata Oromoo xiqqaadha kan 1,000,000 takkatti 10,000 takkatti. Kanaafuu har'a subscribe surprise kanarraa egaa surprise surprise qabna. Ajaa'ibaa kana. Surprise ajaa'ibaa qabna. Surprise saniif waan tokko tokko qopheessuuf deemaa jirra. Kanaaf immoo isin nu biraan deeminaan Gaafii badhaasaa takkaan qaba. Surprise kana gartee Anyuuf. Surprise kana yoo gartee namni dura beeke eenyuuf akka ta'e badhaasa qaba. Goronnaa hime. Afur tooftanii viidiyoo ilaalina akkuma ilaalaa fi ammarra. Awwa ta'e badhaasa jettee yaa'u anaa dura barreessee. Maali ni beekta, badhaasni akkamitti ni beekta? Daqiiqaa takkaa durarraa gizee viidiyoon gadhiifame daqiiqaa 5 akkana eega viidiyoon jidduu ga'e yoo ilaalame beekame jechuudha. Surpriseiin kun jalqaba kakanaati jee nama beeka badhaasa qaba biyya jirutti. Akkasii namayyuu haa ta'u. Isin hin taatan, maatiin hin ta'u. Maatiin hin ta'u. Akkasiin hojii turaan isin jenna, hanga viidiyoo bikka waa bituu deemna, hanga bikka waa bituu geenyutti nu faana turaan isin jenna. Boom. Sa'a marti bitan jettee isa? Hannaan guddoon qabdu jaan beekta. Ewa. Qaattuu guddattuu hannaan kannaa. Tole. Kanaafuu gabaa xiqquma kana fuudhaan jaan akkam jedha. Bareeddu kaa'anis. Isinuu daabaadha maal haa beektanis. Daabni xiqqaan qabu. Daabni yoo Fidi mee. Hayyee gaa tolchi jinga hayyee. Akkana as keessa teessi. Hayyee. Akkana. Kan booda. Hayyee. Maal taate? Wallahi waa takka. Waa takka namni. Waa takka, waa takka. Kootu mee ol deemi yoo. Uummata rirrifachiifteeti jaartii lammata akka odeettu akka Achumatti agaran. Jettee hayyaa. Sanyiin sadaffaan fuudhu deemaa Isin acha laaltu. Isin yoo dhuftu. Isin yoo dhuftu asaa laaltu. Asaa teessu. Kaameeraan naannoo kanatti haa dhokatu akka hin mul'anne. Yoo gubbaa kanatti haa dhokatu. Yeroo an jala mili'ee dhufu Safawaan ni ka'a. Ni dhokata jechuudha. Ni ba'een asi. Eegasii eega isin asitti isii rifachiistanii haasoftan booda Safawaan suuta seenee achiin yeroo isin asitti garagaltu bakka keetii fi bakka silaa qophiin jirutti barcumaa jala dhokachuu qaba. Sa'aatii isin dhuftutti waan gochuuf qopheessan gochuu qaba. Kaameraa qarqara. Si galee? Waan gochuuf qopheessan ni godha jechuudha. Ani amma jala deemee fuudhee isin irra mari'adhaati nu eegaa. Deemen. Kalaas akkasuma jecha. Waan jara asiin beekan. Eewa akkasuma jechaadha, kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, mucayyoo jechaadha, inni jechaadhaan surprise godhuuf waan deemuuf jechaadha, kunoo warroonni kunneen jechaadha warra geemii taphachuudhaaf dhufan jechaadha. Namni as dhufu kun waan isa waamneef hin beekne waan ta'eef jechaadha, sammuu isaa rabbachiisne hanga boo'uu takkaatitti geessuu waan barbaannuuf jechaadha, hanga dhumaa kan wajjin turtan garamumaa isin gaafanne jechaadha, kabajamtootaaf hordoftoota keenya. Maal taatee rifattee? Rifatillee isin rifachuu barbaachisa malee. Isiifin rifachuuf jira, akkam taati? Garuu yoo waan akka tasaa aartee waan adda baatan taate keessa jiru tole. Maal? Waan adda baa waa darbu. Laa, wanti inni gammachuudhaaf nama akka lafa keenya irraa fi jechaadha. Gammachuudhaa garuu jalqaba irratti gaddaan itti seenti jechaadha. Gara jalqabaa kanatti gadda, gara dhumaatti gammachuudha. Akka tasaa waan nu yaadne kana nu harkaa bajaneessuu dandeessi. Nu harkaa balleessuu dandeessi yookaan boottee yookaan nu tumuu dandeessi jechaadha. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya, waan akka isiin taate hanga dhumaa taatee guyyaa har'aa kan namni hanga dhumaa hin daawwanne jechaadha. Nun jaalattan jechaadha. Yoo nama kana waan jaalattan taate baay'eetti gammaddanii, baay'eetti bohaartanii, barnoota guddaa irraa argattanii. Kana waan ta'eef hanga dhumaa akka nu hordoftan gara numaan isin gaafanna. Amma isii fiduudhaan waan deemanii jechaadha, hundi keenya teenye akkanumatti eegaa jirra jechaadha. Gatta'ee gatta'ee. Gadda keessa jirra. Okay. Ayyee, saffamma jette. Maal? Lakki, gammachuu godoon deemu waan biraa hin ta'eetii yaaddawaa jira. Ayyee. Gartee surpriseiin kun surpriseii ajaa'ibaati. Sanirraan gartee gadda duraa kanaatu anis na yaachisiisaa jira. Saniif yaadaa jira bara. Akkam taatii dhiiroo waan jiru takka gartee. Okay. Maal jedhe, akka san fi rifadhe, akka waan mataa tokkotti gara taphatamu jira. Si batabbatamu jiru, si laaqamu jira. Surpriseii kun. Okay, haa ta'u. Ani baay'ee gammadeera. Isaan surprise ishii gochuudhaaf. Sababni isaa maal inni? Haajallee irraan qaba. Prank na goote guyyaa tokko. Isuman irraa kaffaladhee tan gammadee ta'an, hunda caalaa anatu gammadee ta'aa jira. Okay, prank irra godhuudhaaf. Ana immoo dhugaa yoo dubbanne, inni surpriseii godhuu kana baay'ee hin jaalanne. Hin jaalanne, baay'ee gadde. Maaliif jennaan, anillee mucayyoo jaaladhu jira. Mucaan kun karaa nu baasee uumaa naan goone ittiin akkaati jedhee baay'ee gadda keessa na seensisee hin gammanne. Gidduutu as na teessise malee as taa'uu hin barbaanne. Yaasin, hoo maaltu si dhagahame? Anis waliin na dhagaya, maali beektaa? Mustariyaa yoo ni akkana godhe jettee na hiraasite, ammaasi akkuma teetti garte. Maaliif jennaan, atis jaalalleetti karaa baasee jira. Akka saffaan jaanii yoo fi nu hiraarsuu baatan kanumaan shakku jira. Garuu gurbaan karaa nu baasee jira. Rabbummaan zayyaa si haa kafalu sun jedhu. Egaa abdii fi asiin gartee kan aaraadha malee, gartee dhugaadha, gartee haadha mana fi takka guyyaa kana kabajaa kana godhuufi waan guddaadha. Kanaafuu dirqama irraa qabdanii isinis dirqitanii akka goosistan abdiin qabaan isiniin ja'a. Amma booda akkatti hin dhiisne. Waan dirqama nurra jiru, anis kanumaaf yaadeetiin gartee akka isin quban qabnetti gartee qophii tana qopheesse. Kun dirqama nurra jiru, isinirraas jiruun isiniin ja'a akkan. Kaabinota keenyaan taanee jira, taatee jira, fudhannee jira, galatoomii wallaahi. Okay, haa taatu, mee ammaa tana kai lafa dhumee karaa irraa kai. Jatee isin duraa. Ejjitu duraa kai kai kai. Anaa Ashama egaa, akka fene daawwattoota keenya, qophiin teenya kunimmoo kana fakkaatti. Warreen qophiidhaan na gargaaruudhaan na cinaa dhaabbatan, hiriyoota kiyya bakka hojiitii, kunnoo isaanii qophii keeka qopheessuu fi waa hunda qopheessuu fi haala kanaan walitti dhaabbatanii gartee na cinaa dhaabbatan, shukran. Akkasii daawwattoota keenya, bifti qophii kana fakkaatti. Ayyaanarraan tana gisee dhufte maal akka taatu hin beekne egaa. Surprise ajaa'ibaa isiif godhamee jira. Kunis haaluma kana fakkaatu. Ganaa gaa keekaa fi wanni hundi dhufee asitti ayyaaniif qophaa'ee jira. Kanaafuu gaa qophii keenya hanqa xumuraatti nu faana turaan afeerraa keenya akka isin taatuu fi gammachuu isin gammadduu fi gartee waan adda addaa waan isin taatu hunda akka dhaabbattanii nu wajji ilaaltan afeerraa keenya. Gaa wanni kana qopheessuuf na kakaasee gartee kabaja isiin naaf qabdu, gartee bu'aa bahii hedduu amata dila kana, gartee amata 8 guutuu rakkoo gartee jaarsaa fi jaartii jidduu jirtu hunda Rabbiin nurraa ittisee guyyaa har'aa kanaan amata saddeettaffaa keenyaan nu ga'ee, kabajaa sanii jechaan gartee har'aan tana haadha ilmoo tiyyaati. Guyyaa kana isiilleen quban qabdu, gartee uffata illee jijjiiranne, akkuma manaa beetti uffatuma kanaan illee yoon jijjiiradhee gartee ni shakkitii yaada joon qaba. Saniif uffata illee jijjiiranne akkumaan beektuu jira. Kanaaf kabajaa guddaan qabuuf gartee waan isin gartee na kabajju, na jaalattu, bu'aa bahii hedduu gartee utubaa na wajjin taatee waa hunda irratti gartee na cinaa dhaabbattee asiin na geesse. Kanaafuu nama kana hunda naa godhe anis gartee guyyaa tokkichaa kana if qabee fi gartee kabaja isiif godhu jechuudhaaf kanaafin gartee waan kana qopheesse. Hedduu gartee waan hin jaaladhu haadha ilmoo tiyyaatii, haadha Afnaan. Guyyaa kana gartee guyyaa dura gartee naa fi isiin Rabbii waliin nu fide, guyyaa dura gartee halkan duraa naa fi isiin gartee aruuza gartee itti seenne, guyyaa jaalatamaa, guyyaa kabajamaa waan ta'e jechaan guyyaa kana isiif qopheessee haala kanaan gartee qophiirra jira isiniin jaa. Nu daawwadhaadhaa ilaa hanqa qophii keenyaatti. Warreen gartee fedhii akkanaa qabdan hundi keessanuu insha Allah viidiyoo kana daawwatanii dhiirti teenya hundinuu akka gartee bifa kanaan yookaan koo baatan, gartee Safuwaaniitu karaa kana nu baase jedhanii akka akkana godhanii gartee haadha mana isaanii gammachiisan abdii irraa qaba. Dhiirti teenyaas viidiyoo kana daawwadhaadhaa haadha mana keessanii akka gammachiistan abdiin isin irraa qaba. Waan tana dhokachuuf hin deema, akka isin hin agarree nu hordofaadhaa, nu faana turaa, galatoo. Noogaa akkanattiin dhokadhee jira, akkana nagarree jee bikkattiin ta qophooyte tana isiin gizee dhuftee asuma jalaa hin itti ol ba'a, qophaa'eetiin jiraan qaba. Awwa akkanumatti hin ta'a. Gad jedhi iyyuu sirriitti. Gad jedhi iyyuu sirriitti. Okay, Abdiin hin jaani? Okay. Gurmaa sun deemnee sirriitti. Gurbaa si dhosinee jirra akkuma argitan kana jechaadha. Wanti hundi amma keekni illee waa hunda ol bayaa, nu osoo hin taane warri Arabootaa qofatu qopheessa jechaadha. Iddoon kun duwwaa fakkaata, garuu nama jira. Kana iddoo isii itti simannu ammoo asii miti, iddoo isii itti simannu isin agarsiisa. Aga dhumaa akka nu hordoftan isiniin jedha. Isii iddoo kanatti affeerra jennee qopheeffanneerra, isin amma dhufaarte daqiiqaa takkaan booda nu bira jirti jecha. Akkuma argitan Ummu Kaanus, Ummu Afnaan, Ummu Fooziyaa, Ummu Muhammad. Ani fuudhee dhufuun jira. Abdallaan na wajjira. Assalamu alaikum Tifoozon. warahmatullahi wabarakatuh. Ewa. Sooninaafi arginu malee hin jennu sana Ummu Muhammad jenna amma. Ummu Muhammad bu'aa nam bu'aa buusiitti mul'isi akka namaa. Ewa. Akkasii kanaaf affeerraa. Meet. Ewa. Afnaan. Afnaan Orotu. Dhufu jirraa, achuman nu eegaa. Ewa. Mila yaa'ina. Waan deemnuuf waan nyaatu hin beekne isin affeereette. Affeerraa yogguma jiran ni argina. Achi dhaqeetumaan boombii sirra dhoosuu deema. Burustii na dura keessa yaa baay'ee. Burustii kaasii illee hin qabne sana. Burustii qofaan si Burustii zayitii isaatu jibbine burustii. Burustiin biyya kana iddoon dhadhaan itti dalagamu hin jiru. Anoo fi fuqayyooti Iraanii jijjiirri itti baay'ate na dharraas. Sila raasite way siif ta'in siif labsee manatti siif fida. Wajii hedduun baasee deemu. Kumaa habibati. Achi. متوترة متوترة. Amma mee dhimma ajaa qabna si kanas. Anis ajaan qabaa miti ree ajaan. Dalaga deemtaatillee. Waraabuu kalas irrifachiisina isillee kana. Kanaaf ayyaana irraa yaani wanti namni hundumtuu dogoggora hin uumamu. Maaliifin Safwaan immoo wanta kana siruma abadan irrattis eegneetis hin beekne, wanta kana hin raawwatu seennee abadan hin eegne, garuu akka carraa ta'ee wanti kun ta'eera. Egaa miti nama dhoksu. Dubartii dura waa afaan hinaa qabdu matti. Raayilii muddamti. Raayilii muddamti waan jettu jettee adeemtu kana. Laa, Raayil, ati nu keessaa yoo eebi nama waa akkanaa. Dhiira dhoksitanii akka barbaadan. Dhugaadhuma jiru himee kan deema. Laa. Jechuun raayilii kan waan jirutti Maal na galaba? tasgabbooftee ishiin isaa dhageeffatu. Leesh ishii duuba waan biraa naannechitanii dhoksitanii jechuudha. Cappuccino inni fadha. Cappuccino isaan fedha. Kanaaf ayyaanni hundumtuu afaan keessa na qabanii, Safwaan namarraa dogongoree namni oduu hin argin illee. Yaa, akkana namatti ni malee yaa rabbi sura. Kalaas isin waan dubbatu dubbattee hamtaa yoo midhuu sudaan isin beekuun isin oolu. Suutuma isaa nutti maa jedhan kaanamtu kalaas. Egaa isin nyaata nyaata dabalu. Nuti isa waan nama akkana seenu. Inni kana hunda raawwatee hanga kana guddisee jiraatee eessa turtan? Anu amma kaleessa eegana. Ani kanaafuu hanga sana dhoksanii har'a dhiifama gaafachuun eessarraa ree? Garuu haadha manaa isaatitti dhugaa hin taane asitti walitti qabdanii araarsitanii. Yaa abboo, wanti uumamu kamuu ni uumama beektanii. La la la, rakkoon qabu la. Dhiisaa koo kalaas. Egaa isin ana itti hima. Lee. Raayil kalaas dhiisa. Ayaan koo kanatti hima kalaas. Ani beekam icciti. Icciti isaan beeka taa'aa isin. Saayidii taa'anii suuraa adeemanii. Kota kota. Ana sitti hima, kota. Hariiroo. Irri fakkistanii akka akkamitti waa itti himu beekan. Ana sitti hima, kota. Kalaas mana galla akkas taanaan. በደንብ ነግራት ይሻላል። እንደውም ለምን Sekta. Maatti beekaatu. Waan Mucattii boochisaan jennu. Waa ittiin kan seeran cimaa jedhee isin waame. Ela laal, obboleettii tiyya, wanni hin uumamne addunyaa kanarratti hin jiru. Sii galaami ilmoon namaa ta'ee wanni hunduu si'ii miti saayiduu dheengadda waan ta'e hin beektaami. Wanni uumamne hin jiru addunyaa kanarratti. Kota anas. Safuwaan eegi. Waa xiqqoo haaraa abaafattu. Wanti waa nyaattu dura jedhee jiran akkana itti waan jedhina. Nyaati kalaas isin isi. Jarana dura wanti waa afaanii naa An qabu. dubartii waan nama seeran itti himaniif. Isi waa takka himuu beektan kota. Nama akkana rifachiisanii. Diraamaa argisan akka diraamaa irra jaalatte dirqama anaaf isa wanni jettan malee itti beekaa walitti jettan malee dirqama wanni jettan. Waa boche. Waa boche. Maal si dhagahame? Maal bu'uura tokko? Maal si jaa? Ani zanjana na dhoysanii. Maal si jala inni kun? Maal si jaa? Miskiina baay'ee jiru. Guyyaan beekne kalaas dur wayitee maal si dhagahame? Maal si dhagahame? Maal si dhagahame? Maal si dhagahame? Maal taate? Dura maal shakkite mee? Waan shakkite keessaa nuti. Waan shakkite keessaa. Fuudhe waan naan jaadise. Osoo fuudhee taate akkam gochuu deemte? Silaa osoo dhugama sitti himnee hin fuudhe jaartii lammataa sin jenne maal ta'uu deemte? Mee maal gochuu hedde silaa? Silaa yaadni kee akkami? Achi ol ka'uu hin danda'u. Rifattee Na harkaa yoo kubuu deemtee hara buddee mee? Naan jedha. Qaama deemalee isiin hin jirtu na jedhu. Wayii fidu adi. Maraafuu bagga gammaddanii. Waggaan Baa gammadde. Baa gammadde. Guyyaan har'a ayyaana gooteef Safuwaan mee isiidhaafis dhaabbadhu. Guyyaan ati har'a waan kana gooteef kun maaliif goote waan kana? Guyyaa kana guyyaa gartee dura gartee guyyaa gartee itti wal fuune, guyyaa kana guyyaa naa fi isiin bultii itti ijaarree gartee haadha manaatii fi abbaa manaa jaamuu eegallee guyyaa kana har'aan tana ama saddeettaffaadha. Saba ama saddeettaffaa sababeeffachuudhaan kana gartee akka isiin hin beeknetti godhe. Akka isaa quban qabdu ati har'a gartee akka guyyaa nuti itti wal fuune. Ammaan beeku. Dirree irraa. Hundaafuu Ganaa boru iftaan isoo jira. Har'a guyyaan meeqa silaa kudhanii? Baa gammadde tole. Olumaanuma. Jaarsa akkanaa jaarsa si kabaju. Gara kiyyaan baay'ee isin dinqisiifadha guyyaa keessan dagachuu dhabuudhaan. Anki osoo na gaafatti bara hin beeku. Anillee akkasuma. Akkasiiti. Baabur jenna walii. Baa gammaddan isin jenna, amma hanga keekii fi wanti garaagaraa dhufu jechaadha. Gattaa'e atillee Safuwaan gattaa'e. Tole. Baay'ee rifattee qaamni akkam? Gattaa. Hamilee kennaafi. Kumi. Keessa of gata. Keessa of gata. Congratulations, wedding day A and S. Guyyaa itti dhalattee illee kabajamee. Yaa. Ummu saarte. Mee ban waan keessa jiru beekamu. Amma akka argitanitti qophiin kan keekati. Keeka mura. Keekni maaliif mura bare? Waggaa meeqa wajjin jiraatan? Waggaa 8. Waggaa 8 wajjin mi'aan waan jiraataniif achirratti eega surprise godhee booda waan mi'aa nyaachuu qabanii hanga ammaa akkanatti mi'aa mi'oofnee waliin jiraannee jedhaa waan jiraniif keeka muranii akka nu mi'oofnetti illee mi'aayaa jedhanii keeka nu nyaachisuu deemu jechuudha. Gara keeka muranii bismillahir rahmanir rahim. Waggaa 8 jira. Allahu akbar. Takbir waliin tura. Harka harka. Onneen koo qulqulluu jaarsi jaalataa manbara saalanii saa'is eegataa durumatti tolee yoomuma laalataa onneen koo qulqulluu har'as jaalataa balbala saalanii saa'is eegataa durumatti tolee yoomuma laalataa. Koonaa dhibbee badiin kee baay'atee badiin kee baay'atee nuuzabii keessa kunaa mi'ee siidha gurraa jedhee siidha gurraa jedhee hunda garaatti qabadhee. Taatu naan jennaani akka akkasiin jedhee hundarra caalchisee eetu si abdatee. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa qophiin isaanii baay'ee nama gammachiisa. Garuu an akkanan seene gurbaan kunis jaarsi jaartiin isaa innis waan akkanaa na godhan jedhee hin yaadne jechaadha. Dhugaa waan namni nama irratti waan raawwanne narra raawwatanii kun maal yoo jedhan ani kufee ka'ee olii gadi illee adaddarsuu iddoo jalqabaa sirrii xiqqoo kaameraan isiin akka hin argine jecha akka maletti waraabee jira. Iddoo san dhiifama isin gaafadha. Iddoo kanatti akkuma ifaan baay'ee xiqqaa ture waraabaa ture jechaadha kaameraa waraabaa ture. Akkuma argitan keekii hin arganne asiiraa hin arganne waa hunda na waan takka osoo hin argatin kaameraa qofa waraabaa oolee jechaadha. Duwwaa galee homaa miti wal argannaa isin jedhe. Keekii Galanni Rabbitti haa jiraatu. Galanni Rabbitti haa jiraatu lolee jennaan afaanii hanga funyaanitti giddiidhaan maan na gursanii jedhanii harkalee na balleessanii galatooma amma isin jaalladha isin jaalladha jiru galatooma. Tatseenyi wal fuullee michitoo naafisii rabbii walii filee wal tajaajilannaa teenye wal fuullee akka keenya kanatti malfeeta lameen waliin je'ee lallaalle gabbatu akka keenya kanatti malfeeta lameen waliin je'ee lallaalle. Hin quufne keessan hunda nyaatte. Laa dura afaanuman na naqanii amma ammoo galata rabbi baay'ee nyaadhe loluu wayya laala yeroo hundaa iddoo kamittuu loluu qabdanii garuu yeroo baay'ee daabboon beekamaan daabboo kiyyallee dagadhee dhufee kana isiniin jedha. Siistam Abdii beekaa. Kaameeraan irraa fuudhi jedhee. Edaa inni keeka nyaatuuf. Jedhee mi? Cara dilloon. Maal daree? Sila di kaameeraa kana lama. Eewa boos.